dawaa jiruuti satiree nageenyaa uffadha laalaa shamarran keenya dirqama rabbii guutuudha qabnaa yoo kanan taane akkamiin milkooynaa shamarran keenya dhagaysiin baanaa dhiisuudha qabnaa aadaa faashinaa aadaa yahudaa maaliif hordofnaa diinii bareedaa hordofnu qabnaa uffachuu qabdaa hijaaba keetii yeroo gabbaatu mana alatti uffadhu bahee hindiisi nuktee akkaanii guddoo faayidaan saatee argachuuf teessaa akiraadhatte jannata rabbii jiruu rahaatee kan boodan jirree du'aaf dullomtee dhagaymee takka dhagayti tolti dhabdeen barbaaddu nyaata dhugaatee yaamtu siif dhuftee bakka teessutti uffata qaamaa akka feetettee uffattee teessaa filannoo keetii uffata qaamaa akka feetettee uffattee teessaa filannoo keetii jaabni bareedina satireedha imaanaa waan rabbiin nuun fedhee jaalachuudha qabnaa rabbiif ajajamnaan baruu badhaafamnaa baruu milkaa'uudhaaf haa hordofnu sunnaa irraa haa fagaannu aadaa fi faashinaa sitti maganfannaa yaa rabbi yaa allah akka hin hordofne waan diin keenyaan faallaa silaa hanga yoomii silaa olii gadiin deemtaa fakkaatlee aaqilaa nurraa qabi achi jalliftuu fi jallaa keenya nuuf bareechi haalaa fi amalaa kan nama hawwatu fagootti halaalaa keenya nuuf bareechi haalaa fi amalaa kan nama hawwatu fagootti halaalaa.